Oduu waliin aan Meelaal Darajjeeti. Biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa fi dhaabbanni beeksisa Meeridiidhaa miidhaa dubartootaa fi daa'immanii ittisuuf waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan. Hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa aadde Maabiraat Baacaa fi hundeessituu fi hojii geggeessituun dhaabbata piroomooshinii Ivantii Meeridiidhaa sirna waliigaltee kana raawwachuun ibsa miidiyaaleef kennanii jiru. Biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa rakkoo miidhaa dubartootaan mudatan jiru hundaarraa hambisuuf akkasumas miidhaa daa'imman irra gahu qolachuu fi hubannoo guddaa uumuuf dhaabbata beeksisa Meeridiidhaa waliin akkaataa waliin hojjechuun danda'amu irratti waliif sirna waliigaltee raawwatanii jiru. Waliigalteen kunis guyyaa mallattoon waliin hojjechuu mallatteeffame eegalee waggaa tokkoof kan turu ta'uun ibsameera. Waliigalteen kun akka kaayyoo isaatti miidhaa dubartootaa fi daa'immanii irratti raawwatamaa jiru hawaasa barsiisuun hojiiwwan beeksisaa, viidiyoo, sagalee fi bilboordiidhaan hawaasa beeksisuun miidhaa kana xiqqeessuuf karoorfame. Kunis hojii miidiyaa ammayyaa fi toora miidiyaa hawaasaa fayyadamuudhaan kan raawwatamu ta'uun himameera. Waliigalteen kun hojiiwwan gurguddaa kan of keessaa qabu yoo ta'u, magaalaawwan garaagaraa Oromiyaa keessatti argaman 6 keessatti argama. Kanneen akka magaalaa Shaggar, Shaashamannee, Jimmaa, Adaamaa, Roobee fi Moyyaalee keessatti bilboordii maxxansuu fi sagantaalee gurguddoo kan akka guyyaa dubartoota addunyaa fi guyyaa daa'imman addunyaa irratti waliigaltee geggeessuun hubannoo uumuu dabalatas jedhame. Itti dabaluudhaanis hundeessituun dhaabbatichaa gazachuun yaada isaanii ibsatan. Uummanni dirqama guddaa natti kenneera. Innis haadhummaadha. Har'a ambaasaaddara dhimma dubartootaaf daa'immanii Oromiyaa ta'ee waliigaltee hojii mallatteessuu kootti gammachuu guddaan natti dhaga'ama jechuun dubbatan. Yeroo ulfaataa miidhaa ulfaatoon dubartootaaf daa'imman irra gahaa jiru kanatti miidhaa hankaaksuu fi hubannoo gama miidiyaan uumuuf dirqama natti kenname gammachuu guddaan fudhadhee hojiitti hiikuuf qophooftuu ta'uun ibsuu barbaada jedhan.